بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله درسي كينيا أصول الثلاثة، درسي شنفة كسيمي. Kanaafuu guyyaa irraa kana maal irra jirraa? Rabbii keenya beeyne. Rabbiin keenya siin jedhan, Rabbiin kiyya Rabbiidha. Ka garteedha na guddise, ka ilma namaa kana guddise, ka ammallee gabbaru gabbaramaa kiyya, gabbaramaan biroodha naaf hin taane, isa qofa gabbaraa jechuu qaraane. Ammallee Rabbii keenya kana hoo sidhamee maalumaan beekte yoo siin jedhan hoo jennee, garteedha bi'aayaatihi wa makhluuqaatihi, uumaadha, aayaati isaatii, mallattoo isaatii fi uumaa isaatiin beeynaa Rabbii keenya kana jennee irraa dubbanne jechuu. Sanirrallee gartee ragaa waan takka takka gartee kitaaba irraa qaraanee turre jechuu. Kanaafuu maal jenne eegasanii dhumarratti garteedha jecha Ibnu Kasiir jechuudha rahimahullahu ta'ala: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Uumama waan kana hunda uume kanaatu ibaadaa haqa godhataa jenne jechuudha. Rabbiin kiyyallee Rabbii an gabbaru, gabbaramaan biroo naa hin taane jenne. Kanaafuu gabbartimmaan tuni maali waan jedhu yoo Rabbi fedhe irra qaraanaa jechuu. Kanaafuu Rabbiitu ka waan kana hunda dalaguutu gabbartii haqa godhata jenne. Duuba gabbartimmaan tuni maa inni? Kanaami. Gabbartimoonni jedhamu kun maali? Akkas. Kanaafuu har'a gabbartiin maali? Waan waa'uun ibaadati waan jedhu irraahi yoo Rabbi fedhe qaraanaa jechuu. Akki jedhe: wa anwaa'ul ibaadati, kunoo gostummaan ibaadaatu, allatii, gosti ibaadaa sunuuhu, amara Allahu bihaa, ka Rabbiin ol tahitti ajaje. Akka duuba Rabbii keenya ni gabbarra jenne, akkami gabbarra waan jedhuufi gosoonni ibaadaa ta Rabbiin ittiin gabbaramu sun jechu isii dubbachuu deemnaa jedhe. Wa anwaa'u, gosoonni, al-ibaadati, gabbartiidha, allatii, gabbartiin sunuu, amara Allahu, ta ajaje Allahani, biha, gabbartii sanitti. Ajaji sun kunoo mithlu, akka fakkeenyaatti, al-islaami, akka islaaminaati, wal iimaani, akka iimaanaati, wal ihsaani, akka ihsaanaati. Tuni gartee isimmaan mataan isaatu ibaada jedhamti jechuu, diinii jedhamti. Maaliif jennee, argaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa Jibriil dhufee gaafate. Mee garteedhaa diin irraa naa himi, islaama irraa naa himi, iimaan irraa naa himi, ihsaan irraa naa himi jedhee gaafate. Boodarra Umariin maal jedheen ergaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Gartee atadruuna man isaa'ilu, ni beeytani ebboo namticha gaafa sun eenyu jennaanin, Allahu wa rasuluhu a'lam jennaan, inniin kun huwa Jibriilu, inni Jibriili. Maaliif ree, inni maali jennaanin, ataakum yu'allimu diinakum, akkas jedhemi, amra diinikum, amri diin keessan isin barsiisuu dhufe jeen. Amri diinii maal jennee, ihsaana, islaaminna, iimaana kanuma itti himee deeme, kanumaan diin jee ergaan Rabbii. Duubatu ni gartee bu'uuraa jechu. Islaaminaan arkaana mee qabdi, iimaanni, ihsaanni maal qaba waan jedhu inshallah itti gaddeemnee ilaallaa jechu. Kanaafuu anwaa'ul ibaadati, gosoonni ibaadaa, allatii, ibaadaa jechuun gabbarti, Rabbi gabbaruu, allatii, gabbartiin sunuhu, gosoowwan gabbartii sunuhu, amara Allahu, ka Allahan ajaje, bihaa, gartee gosoowwan gabbartii sanitti jedhe, mislu, akka kunoodha, al-islaami, islaaminaati, wal iimaani, akka iimaanaati, wal ihsaani, akka ihsaanaati. Wanni kun maal akka tahe ganaa gaddeemnee ilaallaa jechuudha. Islaam jechuun Rabbiif butamuu, al-iimaan jechuun ammallee Rabbiitti amanuu waan garteedha. Islaaminaa fi gartee iimaanni yoo gargar dhufan waanuma takka jedhanii, yoo walitti dhufan ammoo bakka takka dhufan gargar bahanii. Gartee islaaminaa waan namarraa mul'atu ka akka garteedha salaataa, soomanaa, hajjii waan jenne san, iimaanni immootu ta gartee qalbiidhaan dhugoomsinu waan gaybaadha faa jechuudha. Wal ihsaanu, akka tolchuuti, gabbartii Rabbiif tolchuudhaati jedhe. Wa minhaa, gartee gosootuma ibaadaa sanirraahi, addu'aa'u jedhe, Rabbi kadhaan. Du'aa jechuun Rabbi kadhaa. Rabbi kadhachuuni akka gartee du'aa imarraayi. Wal khawfu, sodaan illee, Rabbi sodaachuu illee garteedha du'aa imarraayi. Wal rajaa'u, kajeellaanin gartee du'aa imarraa garteedha gosootuma ibaadaatirraahi jedhe. Ammallee wa tawakkulu jedhe. Ammallee Rabbi irratti hirkachuuni gosootuma ibaadaatirraahi. Ati Rabbi irratti hirkannaan ibaadaa jirtaa jechuu. Wal ragbatu, ammallee kajeellaan, wal rahbatu, sodaan gartee Rabbumarraa gartee ibaadamarraahi jedhe. Arragbaa jechuuni garteedha jannata Rabbii kajeeluun haala adaabarraa sodaatanii. Warrahbatu jechuun adaaba Rabbii sodaachuun haala jannata Rabbii kajeelaniin jechuu. Wal khushuu'u, gadi godhachuulleen of laaffisuu jechuu. Wal khashiyatu, sodaachuulleen ammaas. Wal inaabatu, gama Rabbii deebi'uunilleen. Wal isti'aanatu, Rabbiin qarqaarsifachuulleen. Wal isti'aadatu, Rabbiin gartee tika barbaaduunilleen gosootuma ibaadatirraahi. Wal istighaasatu, dirmachuu barbaaduunilleen. Rabbumarraa, Rabbi irraa dirmachuu barbaadda, gaaf kana ibaada jirta, gosoota ibaadaatirraahi jedhe. Wadhabhu, ammallee akka qalmilleen garteedha Rabbumaaf jedhanii qaluuni gartee gosoota ibaadaatirraahi jedhe. Wannadru, qodhaa gochuunilleeni Rabbiif jedhanii gartee ibaadamarraahi, quba qabaadhuu jedhe. وغير ذلك، waan kana malee jirullee، من أنواع العبادة، gosoowwan ibaadaa، التي، gosoowwan ibaadaa sunuhu، أمر الله بها، ta Rabbiin ol tahee itti ajajee jedhe. كلها، cuftummaanu، لله، Rabbiif. Tana dubbiin beekan. Cufti waan amma dubbannee kun Rabbi qofaaf taatuudha jee Rabbiin ol tahe. Ragaa ni qabdaa sheeka? Ee, ni qabna. Waddaliilu, ragaanii, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheeti. وأن المساجد، شفت مسجدواني، لله ربي. وأن المساجد، شفتمان بك ربي تجبر مودا، لله رب ما أكنامي. كنافو فلا تدعوه يامتنا مع الله ربي ولين أحدا تكون مليج. أست وأن المساجد وجوج كان إرقى ربي صلى الله عليه وسلم جعلت الأرض طهورا جانيشي. قرتي دكي ربي تون هندو طهارة. دوبا بكما ربي تكبرت هند تؤتي ربي قفا قفا قبرو قبدا جتشو. Takka agarteedha, bakkummaan ittiin silaa ibaadaan godhamtu akka sujuuda, akka rukuuca, jilbii jechuu, harka shanachaa lafa qabattee namaaf garteen gombifamuu hin dandahamu. Kuni cufti rabbumaa fi rabbi qofaan ittiin gabbaraa jechuudhallee tahajjaan. Duuba tanaafuu ibaada waan nama dubbanne kun gosa ibaadaati. Cufti isiitii, kulluhaa, cufti isiituhu, lillaahi, rabbii fi, ta'aalaa, rabbiin ol taheedhaa jee. Duuba akka dubbiin jabduun garteedhaa kana dhufaa jirti, dubbii sii galtee. Eega wanni kun hundi ibaadaa jedhe. Islaaminaan ibaada akkasiimi. Islaamni gartee hundi inumaa huyi imaana, eegasi ihsaana, kun sadarkaa. Sanumarraa du'aayi rabbi kadha, rabbii kiyya, yaa rabbi, yaa rabbii kiyya akkanaa godhi hin jenne. Gaaf kana kadhaan rabbi kadhachuun ibaadaadha. Rabbi malee waan biroo kadhannaan shirki, akkasii mushrika taataa jechuudha. Yoo immoo rabbi qofaa kadhattee ibaada jirtaatii, inumaa huu galmeen tantee gaarii jirtii jechuu. Garteedhaa maali gurbaa, waraanni nuu si gaaje, waraanni nuu si gaa maali gurbaa, akka dullaa deemtu hin jalaje. Mee maaluma rabbuun garteedhaa waan kana hunda uumee huu ni gaha. Duuba dullaan Sheek Huseenii fi maal jalaan deemnee nama biroo wajjin kadhachuun hin maltu jechuudha. Du'aayin rabbi kadhaadha. Gaaf kana rabbi qofa kadhachuutu malaa jechuudha. Wal khawfu, soda, rabbi qofa sodaata. Khawfiin gartee akka jenne khawfiin xabii'aadhaan ni jira. Ka gartee akka namni bineensa sodaachuu dandeessa, halkan dukkana sodaachuu dandeessa. Tanaa miti. Sodaa garteedhaa ibaadaadha. Ta garteedhaa waan godhe, yoo ana akkana godhe awliyaan ebalu akkana na godha jechuudha. San sodaachuu hin qabdu. Rabbi qofaatu sodaatamuu haqa godhataa jechuudha. Warrajaa'u, kajeella. Rabbi qofarra waan hunda kajeelta jechuudha. Rabbi sodaattaa, deebiin tantee deebii gaarii ta'uu rabbi qofarra kajeeltaa. Duuba kajeelallee nama biroorra karaa isaaniitiin ka wadaajii kan ziyyee nama kee yoo du'ellee nyaattu biyyeen jedhe warri sheekota. Gaafa kana garteedha nama kan kee yoo du'ellee nyaattu biyyeen jedhee nama biroo faarsuu osoo hin tahin rabbi qofarra waa hunda kajeelanii jechuudha. Wattawakkulu, ammallee hirkachuu, rabbi qofarratti hirkatte. Rabbi qofaatu ka irra of kaahan lafa nama hin kenne yaa taasisoo waan abbaan taasisuu hin dandeenye jedhanii mire. Rabbi qofarra of keetteeti rabbi qofarratti hirkattaa, kunillee ibaadaadhaa jedhe. Warragbaa, kajeella, jannata rabbii kajeelta. Rabbiin kiyya jannata naa haa kennu jettee gaafa rabbii kan keerra kajeelte, duuba namni jannata sii kennuu danda'u rabbi. Duuba tunilleen ibaadaadha. Rabbi qofarra kajeelamullee malaa jechuudha. Jannanni ilmi namaadhaa ka jannata jalaan seentu hin jiru. Nu Sheek Huseeniin rabbi hin jenne, isatu gartee sujuudarraa ol hin jenne, kanaaf rabbi quwwaa itti kenne jedhe. Gaafa kana Sheek Huseeniin maal gootaa gabbartaree? Isatu garteedhaa isarraanii rabbitti dhihaanna. Jannannumaa nu ka argamu isa jalaan. Baajii jalaanii qiilalluun bishaan dhuydii jedhee ba'e. Duuba garteedhaan danda'amu sun jaannan illee ka kajeelamu rabbi qofarra jechuun sii galte jechuudha. Warrahba, ammallee sodaachuun azaabarra sodaachuulleen rabbi qofarraa hin kajeelamti. Wanni ati sheekan isin azaabarraa nutiisaa jettuuf hin jiru jechuudha. Wal khushu'u, gadi godhachuu. Rabbumaaf jecha gadi of qabda. Rabbiif jecha garteedhaa gadi of qabda. Gaaf kana kunilleeni ibaadaadha. Alkhashiyaa, soda, ammallee kun sodaa keessaa fi gubbaa jechuudha. Keessaa gubbaallee rabbi sodaachuun, duuba kunillee rabbuma qofaa fi nama biroo ka sodaattu hin jiru jechuudha. Dhanqee qabattee garteedhaa qurquraa moo maalii jettan sidiraa jedhe isa warri jedhu san warri Sheek Hussein ni qaba beek. Kanaaf hin jiru jechuun wanni akkasii, rabbi qofa sodaannaa jechuudha. Wal inaabaa, gama rabbi deebi'an. Gama rabbi deebi'anii rabbi ofii tura tawbaa deebi'an, rabbi ofirra waa hunda barbaadanii gama rabbii deebi'uun ni ibaadaadha jechuudha. Wal isti'aana, qarqaarsallee rabbuma qofa barbaaddi. Jala natti fiigaan jettu jechuu Sheek Hussein. Isin jala natti fiigaa, kun jala natti fiiga. Raasaa gadi sarraan tiifuu jedha gariin jedhe. Dhuftoo ganda birkaa tiifuu jedha gariin, raasaa gadi sarraan fiiguu jedha gariin jedhe, fiiguu jedha gariin. Kufee lafan ga'u siifuu jedha gariin jedhe. Maal jechuu, gaafa dubbii sii galtee tun hin taatu. Tanaaf booronatti diigaa Sheek Hussein hin barbaachisu. Isti'aanaan, qarqaarsi ka barbaadamu rabbi qofarraa. Wa isti'aada, magantallee magan Sheek Hussein hin jettu, magan rabbii kiyya sitti maganfanna jenna malee tikallee ka barbaadnu rabbal aalamiin qofaanii jenne. Wal istighaasa, dirmachuu barbaadu. Isti'aanaa fi istighaasaan akkam. Dirmannaan kun, dirmachuun gartee gaafa dubbii jabduudha. Dubbii jabduu keessa dirmannaa barbaadan. Mana tokko ka gubate naa dirmadhaa jedhan malee na qarqaaraan jedhan. Qarqaarsi yoo si qarqaarus baatan gartee rakkoon guddoon kan dhufne. Isti'aadaa, dirmannaan gartee wanni sun waan jabduu ta'uu irratti illee, waan jabduu keessatti illee rabbi qofarra dirmachuu barbaadanii jechuu. Nama biroo irra yoo barbaadde ati garteedha mushrika taata. Gaafsan dubbiin eessa akkas geessutti beekta. Wadhabhu qalu Sheekh Hussein hin qalan, Rabbi qofaaf qalanii jechuudha. Sheeka kennaaf hin qaltu, awliyaadhaaf hin qaltu, qabriidhaaf hin qaltu. Wanni ati qaltuuf Rabbi qofaaf. Rabbiif hoo akkamii qalan jennaani, sadaqaadhaaf qaluu dandeessa, akka hajji wa hudiyyaa faa qaluu dandeessa. Ammallee keessummaa matan teessi dhufte kabaja keessummaatiif qaluu dandeessa. Gaaf kana hundi kunuuhu garteedhaa Rabbitu garteedhaa itti ajajaa. Kun hunduu ibaadaataati. Man yu'min billaahi wal yawmil aakhir falyukrim dayfahu akkana jiraa mire. Gaaf kana kun ibaadaadha beeki. Wanna duru qodhaa gochuu. Qodhaa gochuulleen gartee ibaadaa. Yoo akkana tahe akkana taha jechuu. Yoo gartee Rabbii kiyya ati hajji na dhaabde, yoo haafiza na goote, ani garteedhaa rakkataa qarqaaraa. Yoo ati Rabbii kiyya waan akkana naa goote, ani eebaluudhaaf waan akkanaa godha jechuu. Ammoo wanni kun garteedha nadriini dhorkamaadha jedha shari'aa keessatti, kun hin bareedaa miti jedha. Ammoo namni tokko yoo seene hoo, qodhaa yoo ka seenu taate nima guuta. Ammoo guutuun duratti hin barbaachisu jedhan, bareedaa miti. Maaliif jennaan, namni tokko yoo akkana goote akkana sii godha jechuun yoo ati hin godhin hin godhu jechuu keessa jira. Ani yoo garteedhaa haafiza ta'anii sadaqadha yoo jette, yoo haafiza hin ta'in sadaqadhu jira beek. Kanaaf jecha wanni kanaaf hin bareenne jedhan, ammoo yoo godhan ni guutanii jechuu, takka takka ragaan garaa dhufuu deema. Wagayru daalika jedhu, waan kana malee jirullee, min anwaa'il ibaadati, gosawwan ibaadaatirra jechi gaariin gartee ibaada, haasofni gaariin jechuu, gartee mataa laafuun, qalbii bareedduu qabaachuun, waliigalee namaa yaaduun, rahima sufachuun, wanti ibaadaa jedhamu hedduudha, gosawwan ibaadaa tabirullee jechuudha. Allati isiin sunuhu amara Allahu biha, ta Rabbiin ajaje, kulluhaa cuftuunu lillaahi Rabbii fi jee, ta'ala Rabbii ol tahe. Ragaan kana وأن المساجد شفت مسجد وني لله ربي في فلا تدعوا هيامتنا مع الله ربي ولين أحدا. Eega ibaadaa beeyne, ibaadaan kun Rabbi qofaa fi jechuu eega beeyne je, dakanatti dubbiin jajjabduun ajirtiiti. Amma laalladhu jechuu eeggadhu duuba akkasii. Ee kunoo dullaan jala hin deemin jechuu osoo waraanni si gahu. Faman sarafa, namni garagalche, minhaa gosawwan ibaadaa kanarraa, shay'an wahii takka namni garagalche, ligayrillahi waan Rabbi malee jiru, fahuwa namni sun mushrikun mushrikaa beeki je, kaafirun kaafira dida, nama amri Rabbiidhaa didee je. Namni tokko gartee Rabbiin malee waan birootiif garagalchinaan ibaadaa kana, qalma, gartee soomana, gartee ammallee sodaa, rajaa, waan amma tawakkula kana nama biroo irratti hirkannaan ibaadaa garagalche, gaaf kana namni kun mushrika kaafiraa jedhe. Ragaan kanaa qawluhu ta'aalaa waman yad'u, namni yaammate, ma'a Allahi Rabbii wajjin, ilaahan nama biroodha, ilaahan gabbaramaa, aakhara ka biroodha, laa burhaana lahu ka isaaf garteedha ragaan hin jirre, bihi gabbaramummaa san keessatti, isa gabbaruu keessatti, fa innamaa hisaabuhu herreegni isaadha, عند ربه ربي isaa biratti isaaf tahaadha jedhe. Innahu dubbiin laa yuflih hin milkaahu, alkaafiruuna kaafirtoonni waa hin milkaawanii Rabbi ja'a duuba. Tanaafuu ibaadan duuba Rabbi qofaaf taati. Namni ibaadaa amma dubbanirraa nama birootiif garagalche inni sun mushrika kaafiraa jechuudha. Mushrika taanaan dubbiin badde. Ibaadaa san nama birootiif goonan, ati nama biroo irra gartee irratti hirkannaan, sheekoo seena isin gartee dila nu dogaa jennaan, afaan warra kennaatiin dila nu dogaa kana warruma sheekaatu beeka. Aagisnaa Sheek Huseen jennaan dubbiin baddee beeki jechuudha. Gaaf kanaa mushrika taate. Mushrika taanaan garteedha Rabbiin siin araaramu nama shirkii godhee fi ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء jechuudha. وفي الحديث حديث كيست لين جرا جنة كن أما إن شاء الله وأي بعد سن takka takkatti baasee ragaa waliin nuu fiduu deema. Darsii keenya irraa yoo dhaabne bareedaadha. جزاكم الله خيرا. Rabbii warra صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.